Waa'ee Rabbi irraa kiristaanni Google irraa fiddi. Google irraa waa walitti guurtee walitti guurtee kitaaba abbaa hin qabne, kitaaba abbaa hin qabne, abbaa hin qabu bara. Wangeela kakuu moofaa, kakuu haaraa, waan akkasii, waan akkasii, waan akkasii kitaaba jedhamu abbaa hin qabu. Abbaa isa barreessee iyyuu hin qabu. Fuula kana keessatti waan biraa haasa'a, fuula kana keessatti waan biraa haasa'a. Kitaaba, kitaaba, kitaaba ambiyoota irratti bu'es hin jedhamu. Jijjiirama. Kitaaba waan sobaa haasa'a, waa'ee sobaati. Eegalee namni muka biddeen ittiin tolfatu gabbaru waa'ee Rabbii akkamitti haasa'a? Kanaaf akkasi. Maaliif Rabbiin Quraana keessatti nuu hime? Summun bukmun umyun jedhe, qalbiin isaanii, ijji isaanii, gurri isaanii duudaa, qalbiin isaanii cufaadha jedhe. Inni keessaa waa arguu hin danda'a, haqa arguu hin danda'a. Rabbi haa qajeelchu. Akkas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله kuni barnoota keenya hiika Qur'aanaa suuraa Qasas aayata 70rraa jechu. يقول الله تبارك وتعالى: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Akkasi. Maaliif jennaani, abbaan barbaade Qur'aana kana waa gochuus hin danda'u, waa'ee Qur'aanaas itti qaqqabuus hin danda'u, waa'ee Qur'aanarraahis achi bahuu hin danda'u. Maaliif jennaani, Qur'aanni ambiyoonni, Qur'aanni ambiyoonni hundi isaaniitu, kitaabni isaanis gosa isaanii gosa isaanii irratti ergame. Gosa gosa isaanii irratti ergame. Fakkeenyaaf, Tawraatii yoo fudhanne, Injiilii yoo fudhanne, kitaabni Nabiyyullaa Muusaatti ergame, kan Nabiyyullaa Iisaatti ergame, gosa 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 isaanii qofarratti kan qabatu jechuudha. Fedhii galee, fakkeenyaaf Nabiyyullaa Iisaa Israa'elii qofa kan itti ergame miti. Israa'eliidha kan itti ergame. Oromoon fakkeenyaaf, Oromoon, Amaarri, maal maal jedhan maal jedhan kana, Iisaan jara quba hin qabu. Waa tokkollee quba hin qabu. Jarrillee Oromoo kitaaba nama hojjetatanii keenya jedhame irratti illee hin ergamu. Nabiyyi jaraa Iisaan illee jala quba hin qabu. Kitaabni sunis Israa'ilii malee waa'ee Oromoo quba hin qabu. Kitaabni sunis Israa'iliitti ergame malee Oromoo quba hin qabu. Amaaras quba hin qabu. Cal jedhaniituma kitaaba namaa fudhataniituma keenya jedhan. Kajeellaadha kan jechuudha. Kitaabni Oromootti ergame, Amaaraatti ergame, Qur'aan isa keenya. Liyakuun alamtoota hundaaf dinniina akka ta'uuf, wamaa arsalnaaka lil'aalamiin rahmata, aalama hundaaf, inumaahuu insiirra dabarfatee jinniitti illee. Muhammad alayhi salaatu wassalaam maaliif dhaqee akka sana jechuudha? Qur'aan qabuu hin danda'amu abadan, soban. Kanaafu, qul ara'aytum jedhe Rabbiin, jedhi yaa Nabi Muhammad, ara'aytum, mee naaf jedhi, qul yaa Nabi Muhammad, ara'aytum, mee naaf odeessaa, calaa maa qultum min al-ishraak, waan jettan irratti, Rabbi sharraksiisuu keessatti, sii galee, Rabbi sharraksiisuu keessatti waan jettan mee naaf odeessaa. Shariikni keessan kun, wanni isin Rabbi kun waa xiqqishoollee waa isinii gochuu danda'an laa? Mee naaf odeessa. In ja'ala Allahu alaykum, warri Rabbi dhiiftanii waan biraa gabbartanu kuni, Rabbi dhiiftanii dhakaa, mukaa, citaa gabbartanu kuni, in ja'ala Allahu alaykum al-layla, yoo Rabbiin isin irratti godhe halkan, sarmadan, wal faana, daa'im, yeroo hunda Rabbiin osoonii fi halkan isin irratti godhe, ilaa yawmil qiyaamati, hanga guyyaa qiyaamaatti, man ilaahun ghayrullah, eenyu ilaahin Rabbiin malee, yaatiikum, kasinitti dhufu, bidiyaa'in, ifaan, nuura guyyaatiin, afalaa tasma'uun, sila isin hin dhageessanu, haadha kalaam, haasawa Rabbii kana, simaa'a fahmin wa qubuul wa tadabbur. Dhageettii gadi lallaalanuun dhageettii ittiin qeebalan wahii maaf hin dhageenye isin? Gorsa kana maal hin dhageenye? Maa hin qajeelle? Eegalee yoo Rabbiin yeroo hundaa'u halkan isin irratti godhe eenyu guyyaa gaafa halkan dheerate kana mee gabaabsaa kaa? Isinoo ilaahiidha waa gootanii. Mee akkas godhaa kaa? Waa tokko gochuu hin danda'an. Waa tokko illee gochuu hin danda'an jechuudha. Haaya, qul jedhi yaa Nabi Muhammad, ara'aytum mee naaf odeeysaa, in ja'ala Allaahu alaykum, yoo Rabbiin isin irratti godhe annahaara guyyaa, sarmadan, yeroo hunda, ilaa yawmil qiyaamati hanga guyyaa qiyaamaatti, man ilaahun ghayrullaah, eenyu ilaahin Rabbi malee, kan Rabbi malee jiru ya'tiikum kan isinitti dhufu bileylin halkan taskunuuna fiihi kan isin keessa teessan, wataruuhuuna fiihi kan isin keessa hafuura baafattan, afalaa tubsiruun sila isin hin agartanu guddina Rabbii kanaan hin agartanu gad hin laaltanu guddina Rabbiidha. Wa min rahmatihi rahmata isaarraa rahmata jecha isiniif godhe isiniif uume fiihi halkan karaa akka galtan guyyaa akka hawwatanu walitabtaguu min fadlii guyyaa keessa immoo tola oolinsa Rabbii irraa rizqii Rabbii irraa akka batan ni'maa kanarratti akka Rabbii keessa galtan. Egaa gabbaramaadha, waan godhaa, waa nuu godhaa, akkas naa godhaa, awliyaan akkanuu, sayyidi akkanuu, Iisaan akkas nuu godhaa, maarreen jinniin dhakaan mukti akkas nuu godhaa, maareem akkasi maal jettanu kuni amma biyya addunyaa kuni biyyi keenya kuni keessattuu Afrikaan rahma Rabbii bal'aa keessa jira maal jennaan sa'a 12 Rabbiin nuuf qoode 12 hin ifta hin dhiha. Addunyaa biraarra warra ji'a tokko guutuu aduudhaan wal hin argine jira. Baatii tokko guutuu aduudhaan wal hin argine jira. Baatii tokko guutuu hammas kan dukkana hin argine jira. Akka keenya kanaa maaf hin gooneef egaa ilaahiin isaanii dhuguma isaaniif ilaahii dha'oo maaf akkana hin goone? Haaya waa tokko hin jiru harka Rabbii kennuu malee. Alhamdulillah Rabbii gabricha Rabbii nu taasise. Wayawma yunaadiihim guyyaa isaanitti lallabu Rabbiin fayaquulu kan jedhu ayna shurakaa'i mee eeysa jiran shariikon kiyya alladhiina kuntum isaannan isin taatan tazcumuuna ka jettanu shariika Rabbiiti ka jettan suni mee eeysa jiran ga fida warra silaa shariika Rabbiiti jettan san mee eeysa jirri sun liman mulku lillah liman eenyu filamoo hadha jedhama nam tokko deebisaa kennuu dadhabe. Turee turee Rabbi lillaahi alwaahid alqahhaar Rabbii tokkicha caccabsee waa hunda of jalatti bulchaa ta'eefi jedha. Wanazacnaa ni fuuna min kulli ummatin cufa ummataarraa shahiida ragaa man yashhadu alayhim nama isaan irratti ragaa bahu ni fuuna. Eenyu ree? Nabiyyi isaaniiti. Waan isaan jedhane hunda ragaa irratti baha. Faqulnaa ni jenne. Haatuu fidadhaa burhaanakum ragaa keessan fidadhaa mee alaa maa qultum min ashirk shirkii irraa waan jettan sana irratti ragaa fidadhaa fa facalimuu ni beekan an anna alhaqqa lillah dhugaan rabbumaa fi tokkichummaan rabbumaa fi tokkichummaan dhugaadhaa rabbumaa fi jechuu ni beekan. Wadalla fagaate anhum isaan irraa maa kaanuu yaftaruun wanni isaan kijiba kan uuman ta'an. Inna qaaruuna jedhe. Qaaruun kaana min qawmi Muusaa seenaa biraatti deebi'aara. Ilma abbeera Muusaati jedhan qaaruuniin kuni warri seenaa akkas jedha wallahu a'lam. Inna qaaruun qaaruun kaana ta'e min qawmi Muusaa orma Muusaa irraa ta'e. Fabagaa alayhim isaan irratti daangaa dabre ni roorrise. Wa aataynaahu maaliif wanni daangaa dabree roorrisee isaan irratti daangaa dabreef wa aataynaahu isaaf kennine minal kunuuzi horii irraa jedhe dilbiilee garagaraa irraa isaaf kennine wa aataynaahu minal kunuuz horii garagaraa horii isaaf kennine maa qabeenya jedhe maa jechuun qabeenya Inna mafaatihahu Maftaadha latanu'u ulfaa bil'usbati jama'aa hedduutti ulfaa qofti jama'aa hedduutti kan ulfaattu jama'aa hedduutti kan ulfaattu jechu hamaluhaa isii baatuun likathratiha heddumina qulfii qabeenya isaa saniif qulfiin isaa sun hedduudha jama'aatu baata jechu nam tokko baachuu hin danda'u qulfii qabeenya isaa san ulil quwwati warra humna qabutti idh qaala lahu qawmuhu wayta isaan jedhe sana roorrise fabagaa alayhim fabagaa qaaruun ni roorrise daangaa dabre idh qaala lahu wayta isaan jedhe qawmuhu ormi isaadha laa tafrah yaa boo hin boonin waan rabbiin sii kenne kanaan boontee daangaan dabrin hin baxraanin Inna Allaaha laa yuhibbu Rabbiin hin jal'atu alfirihiin warreen boonanu. Farhi jechuun gammachuuni boonatti dubbatama jechuu duumanattis hin dubbatama jechuu. Wabtaghi barbaadadhu fiimaa ataaka Allah waan Rabbiin bimaa ataaka Allah waan Rabbiin sii kenne kanaan barbaadadhu daara al-aakhirata ganda aakhiraa barbaadadhu jedhe. Waan biraatti hin balleessini. Walaa tansa nasiibaka. Ammoo hin irraanfatin qooda kee fudhatu duniyaa irraa. Wa ahsin tolchi jedhe. Ibaadaa toli jedhe. Ibaadaa hojjechuudha. Kamaa ahsan Allah. Toltuu hojjedhu ibaadaa hojjechuudha. Akka Rabbiin tola si'otti ooletti. Akka Rabbiin toltuu oole ilayka gama keetti. Walaa tabghi fasaada. Badii hojjechuu, badii balleessuu, badii hin barbaadin dachii keessatti. Inna Allaha laa yuhibbul mufsidiin. Rabbi warra badii balleessu hin jaallatu jedha. Sallallahu wa sallam baaraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.